Surree jilbarraan citee abbaatu waraannata. Roorroo kee ofii dhuftee sabbaatu tattaaffata abbaatu tattaaffata. Seenaa bilisummaa fi gootummaa Itoophiyaanotaa ta'ee waggaa 130ffaaf kabajamaa fi leellifamaa kanas ga'e guyyaan yaadannoo injifannoo Aduwaa sirnoota garaagaraan kabajameera. Saganticha irrattis haasaa kan taasisan Ministeerri Ministeera Raayyaa Ittisa Biyyaa Injiinar Ayishaa Mahammed, guyyaan yaadannoo injifannoo Aduwaa kan lammiilee Itoophiyaa qofaa osoo hin taane, yaadannoo guyyaa bilisummaan gurraachota maraa fi lammiilee addunyaa irratti yeroo sana cunqursaa jala turaniif lallabameeti jedhan. ዛሬ የሚከበረው ይህ ታላቅ ቀን የኢትዮጵያ ድል ብቻ ሳይሆን Har'a kan kabajamu guyyaa guddaan kun injifannoo Itoophiyaa qofa osoo hin taane, guutummaa addunyaa irratti lammiilee cunqursa keessa turaniif mirgaa fi kabaja isaaf falmatuuf guyyaa itti bilisa bahanidha. Kanaaf guyyaan kun gurraachotaa fi lammiilee cunqursa jalaa bilisa ta'aniif guyyaa yaadannooti. Yaadannoon injifannoo Aduwaas goototni Aduwaa humna alaa itti dhufe dirree waraanaa irratti injifachuun injifannoo waraanaa kan argatan qofaa osoo hin taane, raayyaan ittisa biyyaa gootummaa sana dhiigaaf lafee isaa keessatti qabachuun gootummaaf amanamummaan biyya isaaf akka dhaabbatu taasiseera jedhan. Kanaaf raayyaan ittisa biyyaa amma jiru bu'aa seenaa gootummaa gootota yaadannoo injifannoo Aduwaa ta'uu dubbatan. ዛሬ የምናየው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ያንን የአድዋን ታላቅ አደራ በደሙና በአጥንቱ ተሸክሞ የሚገኝ የታሪክ እና የጀግንነት ውጤት ነው። Har'a kan ilaallu raayyaan ittisa biyyaa imaanaa goototaa injifannoo Adwaa dhiigaa fi lafee isaa keessatti qabatee kan argamu bu'aa seenaa gootummaati. Raayyaan kunis nageenya biyya keessaa kabachiisuu bira darbee nageenya gaanfa Afrikaa kabachiisuuf gahee leencaa raayyaa bahachaa jirudha. Raayyaa ittisa biyyaaf injifannoon Adwaa seenaa qofa osoo hin taane, har'as guutummaa miseensa raayyaa keessatti onnee guutummaa fi amala gaarii akka qabaatuuf yeroo hunda faana kan jiraatudha. Yaadannoo injifannoo Adwaa bara kanaas yeroo kabajnu, imaanaa nutti kenname sirnaan bahachuun biyya badhaate dhaloota dhaalchisuuf dhama'aa yeroo jirruttidha. Dhumarrattis Injiinar Aayishaan kabaja ayyaana yaadannoo injifannoo Aduwaa 130ffaa adda kan isa taasisu biyyoota Afrikaa adda addaa irraa walga'ii raayyaa ittisaa irratti hirmaachuuf keessummoonni hedduun bakka itti argamanitti ta'uu isaatii jechuun, kunis injifannoon Aduwaa gootummaan isaa kan Itoophiyaa qofaa osoo hin taane kan gurraachota maraa ta'uusaa kan mirkaneessu ta'uu dubbatan. ይህንን ታላቅ በዓል ይበልጥ ልዩና ታሪካዊ የሚያደርገው በአህጉራዊውና Ayyaana injifannoo Adwaa bara kanaa immoo wanti adda isa taasisuu fi seenaa qabeessa isa taasisu guutummaa Afrikaa keessaa walga'ii raayyaa ittisaa irratti hirmaachuuf as jiraatanii fi walga'icha irratti hirmaachuuf biyyoota addunyaa adda addaa irraa dhuftan as jiraachuu keessaniif gammachuu keenya hirmaachuu keessan, isin asitti argamuun keessan immoo injifannoon Adwaa kan Itoophiyaa qofa osoo hin taane kan guutummaa Afrikaanotaa ta'uu isaaf agarsiistudha. Tokkummaa fi jaalala obbolummaan waliin jiraachuu keenyaafis mallattoo guddaadha. Kanaaf injifannoo hunda keenyaa kan ta'e kana nu waliin kabajuuf asitti argamuu keessaniif galatoomaa jechuun barbaada.